Uummata keenya Rabbi sinaa milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu. Warra kannatuu malee ifuma isaaniitiifuu sadaqachuu malee sadaqatti naa jabne Rabbi sinaa taasisu. Warra bashbash godhee firaa fi haalii hundaan maxxanfatu Rabbi sinaa taasisu. Qabeenya waan jaan Rabbi sin bira haa guutu. Qabeenya Rabbi waan jaan Rabbi sin bira haa guutu. Qabeenya keessan direct warra Rabbi irraa harkatu Rabbi sinaa taasisu. Nuti har'aan tana lallabeetiin isiniin jaa. Nuti har'a wanni isiniif hinne midhaan osoo hin tahin du'aa isiniif hinne uummata keenya. Sheekni keenya sheekni isin argitan kun sheeka guddaa biyyi teenya tun qabdu. Isiniin na qaraase yaa hawwan keenya gizee isiniin jiru wanni nuti har'a isiniif hinne du'aa isiniif hinne uummata keenya. Wanni isiniif hinne rizqii rahmanni Rabbii nuti keessummaadha. Rahmanni Rabbii isinii nu wajji isiniif haa dhufutuuf. Hulaan rizqiidhaa nu wajji isiniif haa banamtu duuba. Balbala rizqiin ittiin seentu Rabbi isiniif haa godhu biyya tana. Biyya tana balbala rizqiin ittiin seentu Rabbi isiniif haa godhu. Ganda ijoolleen isaanii barattee bakka geessu. Ganda ijoolleen isaanii barattee bakka rizqii irra teessu. Ganda ifiifis bootaa rizqii irra taa'u. Ganda rahmanni samiillee roobuuf kadachiin isaanii waa magartu Rabbi isiniif haa taasisu. Rabbi isiniif haa taasisu. Waan xiqqoo tana isiniif hinne tunumaa isiniin gootu ni beeyna. Wanni guddoo waa isinii godhu Rabbii keessanii Rabbiin isinii haa milkeessu. Rabbiin isin haa milkeessu. Rizqiin ta bahaa isiniif haa dhuftu. Ta samii isiniif haa buutu. Ta kibbaa isiniif haa dhuftu. Ta samii isiniif haa buutu. Rizqiin tan kara dhihaa jirtu isiniif haa dhuftu. Ta bahar keessa jirtu isiniif haa dhuftu. Ta dachii keessa jirtu isiniif haa baatu. Bakkayyuu walitti isiniif haa yaatu. Bakkayyuu walitti isiniif haa yaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alaa.